Akkoo xiyyaati moo ummaa xiyyaa beekta? Hangisee hedduu mana ummaa xiyyaa namni hin beeku. Mana ummaa xiyyaa namni hin beeku, mana akkoo xiyyaa beeku, because akkoo biratti guddadhe waan ta'eef mana ummaa xiyyaa namni hin beeku. Akkoo xiyyaa beektan isaa. Ammaan abbaa kan keefaa ijoollee teessan faadhan beeka. Goobaz. Bakka amman nama hedduu si marsa. Akka gaa dooraala si kananii si shawwanne ishii. Ati amma nama iccitii qabattee qabda yaa. Akkinaan jee bara naa dide malee kan niiraa hundi isaa gee barbaaddee si ergan jee dhagoo dide. Maallaqa illee si ergina jaani. Ee, laal, amma namni kaabineen hedduun follow si gootee jireenya kee hunda sirraa jijjiirraa manuma mahadamaa kee nu garsiisin jaan. Garsiisinaa, qabadhu ishee, ati iccitii qabadhu ishee. No, caalaa faa azeelee yeroo kana faa gaafadhu achiiranii waan Ummaan tiyya famous taatee jirti haala kanaan. Ummaan tiyya manni keenya illee barbaadamaa jira. Wayinii sandira. Haala kanaan re'ee teenya takka illee hidhachuu qabna, bakka re'een teenya takka illee magaalaa oolti. Wallahi fuulaan duunii barana rabbii jedhaati. Oh my goodness. Maatii jiran osoo akka fedhan jaani mana barsan garsa. Waa takka hin gorsu osoo waan fedhan haasan. Eh? Osoo waan fedhe jee hin garsiisu hin jedhu. Inni kasiifin kanaan an jee san dhageenyee mooraan na dubbisee niiraa miti waan fedhe siifin kana ammas si ergaa ijoollee isaanii eenyu naan jaa maqaa. Kaakoo xiyyaati moo homaa xiyyaa? Amma irra guddaa ijoollee keenya taarargee waa dubbachuu hin sodaatanii bara. Hundisii dhaggeeffadhu, waan nuti jennu tana hin feeti, garuu dubbachuu sodaata. Follow godhameen follow naa godha. Follow godha. Kanaatu isinirraa hiika. Kanaatu afaan isinirraa hiika. Amma warri game taphatan barana game taphachaa baataniif dantaa game bira kuttanii jirtan, amma jabaattanii guddattan. Sadaqaan tunillee waan uummata keenya kana godhin famous waan jedhamu tana waan ibsa sadaqaa tanaa uummata keenya kana miidhe yaa agile. Afaan qabdeeti famousni geessi xiyyeera dhufu sagalee naan ta'u leenca naan tafsiisu. Ibroo, ati fagoo irraa hin dhufne. Ibroo shataa anuu fagoo irraa dhufe jira. Fagoo irraa hin dhufne, ati dhiyoo dhufte. Hin galle wanti nuti jennu. Jamiila Ibroo shataa. Ibroo shataa guyyaa tokko. Warri Waan jigadde Ibroo ati kalaas raggada jirtu. Ibroo akka dha'uu barbaadeeti tarii raggada jirtu nama qeeyxaa jiru. Ibroo illee guyyaa tokko kan jedhaa waan kanaaf akkasiin laayyee hin beeku. Faarsee buluu tana. Ani qoy haqilee, ani kun nama akkamii si fakkaata isaati? Fakkeenyaaf amalli kiyya kun siin taate namoonni hedduu amala kiyya kun. Bona. Oh. Gift kanaaf gift takka. Gift kanaaf Ibroo jataa gift kan himee giftera guddaadhaati. Ibroo jamiina. Mikaa gift kan. Shoddeetu famous haaree amma lafaa dhufu jiru. Yaa. Mucaan namni inni fakkeenya godhate silaa'u kadhaarra. Mucaan bar ogguma profile kaayatee fakkeenya namni inni godhate nama haasofni isaa gift keessaa achi hin baanee mire. Aboo bar rakkoota amma Kanaaf dhaloota masheensu jaamti bar wallahi. Eh? Haakile. Yoo. Kunoo Ibroo Kada jataa. Kada naa soyin immaan tana. Haakile keenya. Haqilee mucaa ati mucaa mootii irratti qabatin, haqilee waslaata. Dhageeffadhu. Haqilee. No, akkasii miti yeer. Gift kannaa jedhee. Mucaan doktora fakkeenya godhatee bar, doktora fakkeenya godhatee. Abuu bar bakka malee fakkeenya. Tana haakile waan ati natti himtee ati na fudhachiiftu miti siifin beekan tana. Akka kiyyattiin deema malee nama ilaalladhee nama deemu miti. Akka mataa kiyyattiin deema malee. Laalladheetii miti nameera. Ati fataa jijjiiradhu. Warri Kaayiroo sadaqaan kan keessan bareedu baadiyyaa munaan Mubaarak asliin hundi keessan kan namu jedhama. Maali manni karaa kun waslaata? Kanna. Amma jechee teetta kun hin jedhamu. Gift kanaa kanne. Gift naa kannaa jeen. Giiftii waan takka illee tan fayyaddu hin qabdu. Ati rakkatanii os. Dhaga'i ilmooti shodde giiftiin akka tiktook kanatti abbaa qabdi. Giiftiin nama itti beekuu jira, nama giiftii fuudhuu jira, abbaa giiftiiti jira, abbaa giiftiin fudhataa. Jechi giiftii Joos giiftii naa asirraa takkaa giiftii dubbatu yoo dhageesse mee siifi nama dhagee wajjin illee natti himame aqiile nama hojii dhageessanii wajjin natti hima giiftii takkaa gurmeessaa asirraa giiftii dubbataa. Laal, Giiftii rakkoon qabu. kadhanaaf feetan. Tiktook keetiif bareedaadha. Amma warri Tiktookiidhaaf bareedaadha yoo giiftii osoo kennames. Warri amma nuti biyyi nuti jirru biyya guddatte dhageeffadhoo gurmeedaa kiyya nuti naaf yaaqileen faani Ameerika jirra. Warri Ameerikaa jiru kun giiftii kennuu hin danda'u. Nama Kaayiroo jiru giiftii kennuu danda'a. Kanaaf bakka jarri gartee warri Kaayiroo jiru kun giiftii kenna. Amma naaf yaaqileen giiftii kennuu hin dandeenyu. Faranjii bituu nutti dhiifti. Ameerikaa jirra waan taate. Kanaaf akkas malee abiibi kiyya giiftiin warri Kaayiroo immoo galgalaa ganama kadhata. Hogguu kadhatee giiftii kadhata. Aqileen jecha maalirra dhaabbateetti jecha ana kanaan jee. Akkam siin jee? Jecha takkaa namni jechi giiftii minaamin maalirra dhaabbattee jette aqilee dubbadhume. Mucaan ijoolleedhaami haasawa keenya kana hin beeku bara. Mucaan hin beeku. Haasawa akka nuti haasofnu kanatti hin beeku mucaan ijoolleedha. Adda babaasaa beeku. Naagalee ammaan tana aqilee jechee teette akkami yaadni kan kee yaada aslii ilaallatee isaa kadhataa jechuu barbaaddeeti naagalee jira yaadni kan illee. Waaw waaw waaw. Na, Mi'a kunoo namni shodde isaatira akkam. ilaal mi'a tiyya mangisti kun arra miyaan kunoo nama argeeti giiftii kanate wallahi Allahu akbar. Mi'a taangi wabiibdi. Miyaan nama harargeeti irra giiftii kanate kun akkanatti si beekaa takkitti keenya. Baga onneen si baga dhiirri keessu qorri 100 si dhaqe yaa Akkasi kunoo. Akkasi daa'ima mucaa kee fakkaata mi'a teenya wallahi mucaa keetii sadi hiriyaa ta'uun oolu wallahi mi'a rabbi bakkaan si haa ga'u. Waa isii godhuu qaba rakaa yeroo godhu. Rabbi waa yaadde mee dhaabbu du'aa hin godhaafi. Rabbi waa yaaddee galmaan si haa ga'u. Yaa mi'aa tiyya waan ati quban qabne rabbi si haa qabu. Duniyaa akhiraa si haa milkeessu. Bakka ati irraa baafte guddoo si haa taatu yaa mi'aa ta'e. Du'aa'ii warra kaayiroo tan hin beeknu. Yoo kiraa manaatiin ijoollee kiyya kiraa manaa nurraa deebistanii rabbi bakka isin baastanitti rabbi isin haa deebisu. Mangisti habiibi. Saahiba gaafa. Koofiyaa kan mi'a har'a guyyaan jimmata. Ijaataan deemu deema. Allahu akbar. Mi'a koofiyaa. Kamisa. Thank you mi'a. Ay. Koofiyaa. Yeroo shataa koofiyaa kan irra guyyaan kamisa. Hai. Yeroo shataa ijaasaan deemu deema. Okkoraan hin bitadha. Koofiyaa firii lama kana yeroo shataa jaartii biratti biyya maal abbaa kee cuqqii asii waan kanneen. Aboo mi'a rabbi bakka du'aa'ii goona dhageeffadha aboo. Aboo mi'a rabbi bakka guddoo bakka xiqqoo irraa baafte bakka milkooyte wallaale mi'aati. Bakka milkooyte wallaale mi'a akhiratti rabbi si haa milkooyte. Yaa mangistiiti bakka deemtee tol rizqii ta'e keessa barakaa si haa kaa'u alaamana kee si haa bareechu. Allahu akbar. Warri kaayiroo kun. Biyya uummata du'aa'ii goonaaf biyya maallaqa jiraa fixa wallahi. Ni dalaydi akkama daanuu mee jayimee ni dalaydi muudiin sun muudii waa guurtu. Moojii ta'u waan kanatti. Aamin aamin jaa warri kaa. Aboo bakka guddoon irraa baate rabbi isin haa kaa'uun san ni dalaydi akkam. Aboo bakka irraa milkooyte wallaale jedhanii bar. Bakka irraa baate. Bakka irraa milkooyte wallaaleen san. Allahumma salli ala Muhammad. Waan milkooyte wallaale jee jette boo takka waan. Waan milkooyte na wallaalan jee. Ay. Ay. Ibroo shataa wallahi rabbi yeroo gabaabdutti ilaal. Ameerikaa si haa geessu. Mangistii keenya, abbaa gadaa keenya, mootii keenya, si jaalladha, si kabaju, jamiina keenya. Wallahi bakka irraa baafte guddoo si haa kana. Rabbi biyya baqaa keessa si haa baasu mangistii keenya. Dhugumaanin si du'aa ishee godhu jira amma takkaa yeroo saniin. Wallahi sii fi faamilii teessan bakka guddaan si haa ga'u habibi. Wallahi abbaa gadaa keenya. Ilma keenya mangisti. Har'a guyyaan jimaata amiin jee. Wallahi. Ati du'aa yoo rakkoo sii godhaa jiru onnee irraa sii godhaa jiru. Kanaaf rabbi yaadaa muraada kee biyya Kaayiroo isinii keessa jira hin beekne irraa illee fagaanne rabbi tana keessaa si haa baasu abo. Wallahi waraqaa shaabbaa sii ta'e mura. Dhugumaan du'aa sii godhe yeroo gabaabaa keessatti rabbiin faamilii deddeebisiisu waliin fuudhee bakka barbaade san si haa geessu. Jiruu gaarii jiraatu. Abbaa gadaa qofaa du'aa namaa godha miskiinicha keenyaa kunis du'aa namaa godha. Wallahi. Rabbi duniyaa akiraa fi faamilii ta'e ijoollee ta'e hunda bakka guddaan si haa ga'u. Amiin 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 amiin. Har'a guyyaan jimmata obboleessa namarra guddaatiif du'aa godha. Du'aa godhaa fi firoota ta'a wallahi nama gaariidha. Wallahi namaan hedduu kabaju keessaa tokko. Namaan hedduu akkanatti arrabni kiyya kun firoota ta'a sodaata wallahi. Xiqqoollee tuquu hin fedhu. Akkuma kabajaa ta'e rabbi narraa kaayee kanatti riskii guddoo sirraa haa kaa'u. Wallahi mangisti koo. Yoo bayaan maal jettee bayaan kooraadha. Sabboona. Maal jette Habibi? Yeroo shataa kaadhimaa Kaayiroo geessite ammaa yaadadhee hoyi. Kaadhimaa tiyya takka Kaayiroo geessite wallahi. Haaqileen kun maali qoy? Haaqileen kun maali? Haaqileeni? Maal wanni jechuu barbaadeeti? Maa akkana jedha? Akkam jee qoy gurmeessaa maal taate darra? Maal jaa maaltu beeksisee? Follow godhaa ijoollee mucaa kana. Follow godhaa. Haaqilee kana walitti dubbanna maal maa viidiyoon baane viidiyoo bee jenne. Haaqileen maal balleesse akkam jettaan anumatti boru naas itti hima naas irraa raggata. Dhageessee gurmeessaa fi follow godhaa mee ijoollee teenya follow godhaa. Soodeen bareedaadha bar soodeen xixiqqoon bareedduu waan akkanaa kan niin jaaladha bar mucaa keenya tokko na fakkaata wallahi qashtiidha wanni bareedaadha wallahi seeraan na fakkaachuun oolu wallahi. Ittuman dubbadha jeetti waan haaqiluma kanaa. Ittuman dubbisaa oban. Maal jettaan naasirraa dhaabame haaqileen kun si balleesse dhiifamaan si gaafachiisa mangisti soodee si balleesse habiibi. Bani gaddee itti dubbadhuwa. Maal siin jeessa ani barree haasaa isaan dhageenye akkam siin jee mangisti. Ta'isaa silaa waamama gaafannaa silaa ittuma dubbachiifte naa dubbatee isa gaafata. Damiina si ol galchuu si gaafata. Damiina keenya kan miidiyaa kanarraa qabu. Damiina olillee hin baasin rakkoon qabu kana wooman gaafadhu malee wal nu araarsuuf kana kana hin jenne. Laal haaqileen waan tokko sitti himuu soodde. Haaqileen akka nama tokkootti nama lubbuutu narra si jaalata. Dhagee maaliif hanga nuti si jaalannu hin beektu bara. Kanaaf ati nama biyya kiyyaati ilma biyyaati akka ati guddattuu fi yaada warri nama 200 waatu as jala jira. Warri suuraa isaa har'a kaa'atu itti lakkoofsa tokko tokko hafe jiran. Jillatee lakkoofsa tokko tokko adeemu. Hundi ta'e ijoolleen afaan jedha. Dabaa laal laal kun laal daawwattoota laal ijoollee laal yaa'ii laal laal. Waan gaarii laal ammoo warri lakkoofsa tokko tokko jirti laal warri si deeggaru warri si jaalatu kun hundi laal ammoo kun warra akka ati jabaatu si godhu. Lakkoofsi tokko warri tokko kun hundinuu warra si deeggaru ati suuraa ta'e kaayadhu warra si oolan. Hawaasni akkas si jaalatu. Nuti goomaa hawaasni siin fedhu siin feene mangicha laal lakkoofsi tokko. Kuta qashti akkan. Hirmaadha hundi keessattuu lakkoofsa tokko tuqaa. Lakkoofsa tokko tuqaa. Akkasi soodhe uummanni si jaalata. Follow godhaaf akkas laal kunoo ati immoo uummata danuu kana hin kabajju. Akkana si jaalatu. Nin kabaja Oromoo guutuu. Oromoo guutuu nin kabajanii jaaladhan. Waan nuti yaadne yaada gaariidha. Yaadni naafileenis jee kan inni jee suuraa irra kaayadhu. Ati jabaa Bayaan koraa hajoo kana wal galchitoo sabboona. Ijoollee biyyaa malee hin galchu. Ijoollee biyyaa malee hin galchu. Ijoollee biyyaa. Ijoollee biyya jirtu. Ijoollee biyyaati. Ijoollee biyya jirtu yoo taate. Giiftii kannaa mee jirtu? Yaa kana giiftii kannaa. Giiftii kannaaf. Biyya jira. Biyya. Biyya jira dhugaa. Namni si jaalataa bara shoodde. Shoodde ta'e. Yoo. Aannan isaanin jaaladha. Ijoolleen keenya hedduu si jaalatti wallahi. Namoota meeqaa si dubbisuu barbaade? Jabaa keenyaati. Hin boonneetti ijoolleen. Dhageessee? Tiktookii abbaa gadaa tiktookiin isaa akkamitti ayyamee qophaa'u jechuudha. Umrii isaa deemee live viidiyoo baruu ni uggura ijoollee kana ni uggura jedhanii barga. Maal ugguro? Takkan ugguro. Mucaan bara humnaan guddaa fakkaataa barre Ibroo shata. Amma mucaa keessan Ibroo yoo gara mucaa keessan Ibroo gara live yoo fidde amma hin ugguru. Wallahi mucaan keessan maashaallah jaba akka kiyyaa kana. Amma live yoo seensifte hin Uummata kanarraa homaa tokko hin barbaadu. Guys.